Maalo ya Yesus ko adaraki nangatini ya devitse duftuti simbe kunan injadini Nagaani fi araarri waaqayyo bakka jirtanii fi iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu obboloowwan kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani obboleettiin keessan nagaa guutuu irraa afaan qaba. Eegaa maarree wanti kun kan mul'ate Saudi Arabiyaatti wanta nama ajaa'ibu jechuudha. Ekeraa lafaa yaa'anii wanta fakkaatu. Wanti kun wanta dukkanaati, wanta seexanaati, hafuura seexanaati. Barri kun immoo bara dhumaati natti fakkaata. Bichaa waaqayyo nuuf haa yaadatu. Ani Suudii keessatti wanti akkana raawwachuu isaa baay'ee tokko na ajaa'ibe jechuudha. Sababni na ajaa'ibe Suudii keessatti jechuudha. Boota amantaa kabajaa akka amantaa musliimaatitti biyya kabajaa qabdu, biyya amantaa musliimaa seeraan hordoftu jedhee tana yaadaa ture. Garuu isaan keessatti wanti kun kan mul'ate jechuudha. Maaltu ta'aa jira biyya lafaa kanarratti? Maaltu uumamaa jira biyya lafaa kanarratti? Wanta nama gaddisiisu bicha argaa jirra dhugaan siniin jedha. Amma immoo jechuudha wanti kun ani kanan argee dhugaa baay'ee na gaddisiise, dhugaa baay'ee na sodaachise jechuudha. Maal keessa akka jirru, maalitti akka deemaa jirru jechuudha biyyi keenya. Maaliifi bootaa tokkotti wanti kun yoo mul'ate deebi'ee gara biyya keenyaa dhufu wanti kun kan jedhu na sodaachise. Maaliifi wanti kun wanta seexana hordofan jechuudha, warroota seexanaa bulan jechuudha. Guyyaa 31tti Oktoobarii 31tti kan isaan kabajan jechuudha. Guyyaa seexanaaf abbooman, guyyaa seexana ifaarraa gara dukkanaatitti yeroo darban jechuudha. Dabaru jedhaniiti kan isaan kabajanii. Nu ijoolleen Kiristoos dukkanarraa gara ifaati malee ifarraa gara dukkanaati miti kan dabarru. Maal akka ta'aa jiru bicha. Barri kun bara dhumaati, bara waaqayyo itti yaadannu, bara itti of yaadannu ofii keenya maal akka keessa jiru, eessa akka jirru dhugaan siniin jedhamee ilaalaa sin hundumtu wanti ta'amaa jiru hunduma isaatu lafa kanarratti ilaala. Barri kun bara dhumaa natti fakkaata gara kiyyaan jechuudha. Garuu bara kana keessa maal hojjannee dabaraa jirra nuti? Innaa ani dhugaa jechoota naanqate waanan jedhu bicha waaqayyo nu haa yaadatu. Inni abbaan araara isaatiin nuuf haa yaadatu dhugaa siniin jedha. Ani namni akkanatti seexanaa bitamee akkanatti guyyaa seexanaa, guyyaa dukkan ifarraa gara dukkanaatitti dabarru jedha, guyyaa dukkanaa kabajan. Yaa Rabbii kiyya waanuma jedhamu bicha afaantu na jedhamu wanta akkanaallee wanta nama jibbisiisu jechuudha. Wanta qaama keenya hunduma surur nama jedhu kun wanti nu ijaan argaa jirru immoo wanta nama jibbisiisu jechuudha. Yeroo kana inni nu barbaachisu maalinni gara waaqatitti dhiyaachuudha. Amantaa qabnuun, warri amantaa qabnuun gara waaqatitti boo'uudha, kadhannaa godhuudha, du'aa godhachuudha. Yaa Rabbi nu yaadadhu wanta dachee kanarratti maaltu dhufaa jira jedhe. Kun wanti isaan uffatan akkaataan isaan jiran hundumtuu waa'ee ekeraa fakkaata dhugaa. Waan namni du'e lafa jalaa ol yaa'ee akkanatti deemaa jiru fakkaatu. Baay'ee nama sodaachisa, baay'ees nama ajaa'iba jechuudha. Biyya amantiidhaan cimtuu keessatti biyya Makkaa jedhamtu uummanni achi dhaqeeti kan Makkaa keessatti ajju jechuudha. Warroonni gurguddaan, warroonni kabajamaan jechuudha. Biyya akkanaa kana keessatti wantoota akkanaa kana adeemsisuun isaanii baay'ee nama saalfachiisa jechuudha. Baay'ee nama qaanessa jechuudha. Karaa amantaa musliimaatiin illee baay'ee wanta nama qaanessu kun jechuudha. Wanta nama ajaa'ibuuf wanta nama qaanessu. Maaliif akka akkana godhan garuu maaliif akka guyyaan sun akkana guyyaan kalee akkana ta'e bicha dhugaa jechoota na harka afaanii na bada jechuudha kana. Osoo ammana mirga namaa kabajanii, mirga dhalootaa osoo kabajanii, warra hidhaa keessatti shamsan odoo mirga isaanii kabajanii fi gaarii ture jechuudha. Mirga seexanaa bikka kabajanii ta'u seexanni akka lafa guutee akkana ta'u bikka kabajan jechuudha. Seexanaaf mirga kennan. Guyyaa gara ifaatirraa gara dukkanaa jechuun maal jechuudha? Maal jechuu fakkaata kun? Kiristoos nuyi ifatti nu baasuudhaaf kan nuuf du'e, nuyi ifatti nu baasuudhaaf kan inni fannoo irratti nuuf fannifame.
gatii dhiiga isaatiin kan fayyin. Annaa kuni osoo dhaloota rakkateef mirga ammanaa kennitan, dhaloota mana hidhaatitti citteechaniif odoo mirga ammanaa kennaniifi. Baay'ee nama ajaa'iba dhugaa. Dhaloonni waan hin taaneef bitamuu jalqabee jira, waan hin taane hordofuu jalqabee jira, Rabbirraa fagaatee jira dhugaa isiniin jedha. Xinnaa guddaan Rabbirraa fagaatee jira, maal akka ta'e hin beeku, waan dhibichaan nu haa yaadatu, gara isaatitti nu haa deebisu, wanta hamaa fi araara Rabbiin nu haa eegu isiniin jedha obboloota koo dhugaa isiniin jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلغ يا خبي جمو في كقالي خن الدنيا بترت أرقام بكجرتن تنجين ربي سمرها جراته ويا رانتنا أجندان قدان أكاديمية تيوامي أكسمت اللي قرتي حواسني مسلمة الرجودان وتما سودي تلولا جرا مالف خنته دندي وتما سودي لاتو أيانا فقطاتكو هنقرتي أمنتي وجن والكباتو أيانا مسلمة هلال نتوكو biyya isii keessatti hawaasa isiitiif hayyama gootee kabajaa jiran guyyaa har'aantanaa. Ayyaanni sun Halloween holiday jedhaniin faranjiin jechuudha. Ayyaanni kun kan irraa dhufee gartee bakka naannoo Ireland kana jiraatan hawaasni Celtic jedhamu kun ayyaana amantii isaaniitiin wal qabatu. Ayyaana gartee sababaa isaan October 31 guyyaa itti gartee gannarraa gama gartee bona isaanii dabaransan jechuudha. Guyyaa November takkarraa eegalee lafti isaanii ni dukkanaawaa akkasumatti illee gartee akka malee qabbanaawaa jechuudha naannoon isaanii sun. Sababaa kanaa fi ayyaana kana isaan yeroo gartee dukkanaa'u kana sababaa manfasii waan jedhanii yookaan ruuxii waan wantoota kanaan wajjin jiraata wanni kun gartee akka hawaasa hin miineef jedhanii zamana duriitti gartee nyaata fa'aa ala kaayaa fi turanii sababaa saniif maaksii fuulatti uffatanii gartee nama gartee akka itti wal fakkaatu jechuudha. Manfasiisanii wajjin akka irratti wal fakkaatuuf waan san godhaa turan jechuudha. Amma ayyaanni kun gartee irra guddinaan biyyoota faranjii keessa beekama. Oromoollee yoo taate Oromoo biyyoota faranjiitu akkaan beeka. Irra guddaan isaanii ammaan tana dhagaan ta'uu danda'a. Sababaa gartee addunyaa irratti ajandaa ta'e kanaaf jechuudha. Akka Oromoo Musliimaa kan biyya faranjii jirtutti dhimma kun irraanii beekanii akka isaan ilaalanne beekuu qabu jechuudha. Ijoolleen karameellaa deemtee iswiitii waan jedhanii kana deemtee walii hirti jechuudha. Namoota gurguddaafis ni hiran. Ayyaanni kun gartee waan dhimma kanaa wajjin wal qabata. Ayyaanni kun jaarraa 19ffaa keessa gartee naannoo Ireland jedhanii gartee hawaasni Celtic san beelaan akka malee waan dhumaniif achirraa buqqa'aniiti gama gartee Ameerikaa seenanii amantiin tun ayyaanni kun akka malee babal'atee akka malee beekamtii guddaa argate jechuudha addunyaa irratti. Kanaaf Suudiilleen guyyaa har'aan tana hawaasni isii irra guddaan fuulatti waa kaayyatanii irra guddaan keessan arguu dandeessan sooshaal miidiyaa kanarratti waan akka gartee maaksiidhaa fuula kaayyatanii gariin aruuza irratti illee gartee cila isaaniitti illee warra akkas godhatee guyyaa har'aan tanaa kana wal fuudhee jira jechuudha. Kanaaf dhimma kun hawaasa musliimaa tokko hin laallatu wanni kun waan amantii akkuma gartee amantii teenyatan Oromoon teenye jettuun san gartee ta'e irreechaa san waan akkasiisanii jechuudha. Dhimma kunis baga gartee yeroo owwaa sanirraa baaftee yeroo qabbanaa tana nu dabarsitee waan jedhan jechuudha. Dhimma kun amantiin akkamiin wal qabata waan jiru. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أبا لينكيا وانت كا إجكو هن أرجني هرجي تود وانت كو ريادين كستي تيجي تود بيا رسولا صلى الله عليه وسلم دتشي رسولا دتشي إيه بفهمتو دتشي كبجاك أبد كان عالمني هندي والجه أتيت ربي ساكت أتي أمراء قدي حجج يقولوا يتود جرا كينيا الريادين كتمان جرا har'a yeroo asirii araba kootiin gadi hin ba'aa jiran jeeni laa gadi hin bahinaan jette arabni koo gadi hin bahinaan jedhe inni mana jiru iddee biroo jira inni itti dawwaleeti maali jennaan lakki gadi hin bahinaan jedhe natti muullee dide bayi maal jedha kun hojii natti immoo moodheetin bicuutii ookii fudhedheen yeroon gabba'u jara keenna wallaahi dubartiin qalama ofitti dibdee jechuudha qalama bineensa fakkaatti kan jara fiilmii hojjetu sana dhiirri immoo pilaastika ofitti kaanii fakkii jaarsaa jechuudha ofitti kaanii akkuma isin argaa jirtan kan ni yaa'an jechuudha katamaa kana keessa jechuudha laalle inni kaan akkana yaa'an inni kaan akkana yaa'an maal mooyiruu kutaa deeman kaan fa'i siidaa jechuudha akka siidaa namaa godhee lafee godhee fuuldura qabee adeema akka
duri jechuudha yeroo jechuudha zabana durii yeroo zabana amsaa sana jechuudha kaafirree ulee kana qabaa deemtu sana akkas fakkaatan kaan uffata ofitti kaayeti ijoolleen daa'imni yeroo argite haadha harkaa bahuuf kaate jechuudha sodaattee baqattee jechuudha kaan muka kan haadhatti hin baqata hin kukkufa jechuudha ijoolleen wallaahi dhugaa rabbiyan achuma ilaaleeti jiruu addunyaa kanarraa gale jechuudha aboo yaa rabbiitiyya kan hin fiilmiidhaan argin ijaan na agarsiiftee qiyaamaa samaa irraa gadarcee jedheetuman dhiisee ol deebi'e manatti jechuudha wallaahi billa waman jedhu wallaale kalas maaltu dhufuu jira yaa obboleeyyan kiyya yaa obboleeyyan kiyya yaa rabbati qiyaamuma isaa nutti hin buusinati waa hedduu argaa jirra immoo gara fuulduraatii immoo maaltu nu dhufuu deema wallaahi ani biyya arabaa kana keessa ta'een kun ta'uun baay'ee na gaddisiise jechuudha wallaahi baay'ee na gaddisiise akkamitti isa fuulduraa akkeessaara immoo isa dhufee darbe wayii akkeessaara immoo naa galuu dide wallaahi kaan ijaaba kaatee ijaaba kanarraan marayaa kaateeti lal bineensa fokkaataa deeman harka faffacaataa deeman harka jaraa kanatti immoo jechuudha waan dhedheeraa wayii kakaatanii jechuudha kaan caammaa dhedheeraa wayii kaatee yaa akkasii obboleeyyan kiyya rabbiin najaa nu haa baasu wallaahi jiruu addunyaan kun dhoofte dhugaa rabbii yeroon kana arguan kana acuuzu billaahi